Guyyaan har'aa Maarchii 17 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootattidha. Guyyaa har'aas odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankiitiin qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Kanneen akka Kaanaadaa doolaara, Yuuroo, Chaayinaa, Heewaan, Awustiraaliyaa doolaara, Indiyaa, Ruupii, Paawundi sterlingii, Ameerikaa doolaara, Kuweet diinaara, Saawudii riyaal, Dubaay diraam, Joordaan diinaar, Bahareen diinaar, Oomaan riyaal, Israa'el sheqel, Kaatar riyaal. Kanneen kana fakkaatan viidiyoo kana keessatti waliin ilaalla. Nagaa waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'eetu kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kana baga nagaadhaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuudhaan maatiinaaf taatanii laayikii gochuudhaan sheerii gochuudhaan koomintiidhaan na jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Egaa samoonii kana baay'ee isin jalaa badeen jira sababiin isaas biizii waan hin ta'eef naa hubattu jedheetanii yaada yeroo darbe guyyaa guyyaatti sharafa maallaqaa nuuf dhiyeessi jettanii barreessitanii turtanii kana booddee yeroo ramadaanni xumurame guyyaa guyyaan isiniifan dhiyeessan isiniin jedha kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kana. Egaa kallattumaanii gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatti wal wajjin hadabarru tokkoffaarratti kan argannu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 135 tuqaa saantiima 98 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaarri tokko 109 tuqaa saantiima 54 sharafamaa oolee jira. Karaa Awaash baankii Kaanaadaa doolaarri tokko 111 tuqaa saantiima 41 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko 215 tuqaa saantiima 01 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa yuuroon tokko 175 tuqaa saantiima 16 sharafamaa oolee jira. Awaash baankii yuuroo tokko 181 tuqaa saantiima 51 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Chaayinaadha. Chaayinaa Heewaan tokko 27 tuqaa saantiima 03 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Chaayinaa Heewaan tokko 21 tuqaa saantiima 76 sharafamaa oolee jira. Awaash baankiin Chaayinaa Heewaan tokko 23 tuqaa saantiima 40 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko 132 tuqaa saantiima 30 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Awustiraaliyaa doolaarri tokko 105 tuqaa saantiima 22 sharafamaa oolee jira. Awaash baankiin Awustiraaliyaa doolaara tokko 110 tuqaa saantiima 17 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Indihaadha. Indihaa ruupiin tokko 2 tuqaa saantiima 01 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Indihaa ruupiin tokko tuqaa saantiima 68 sharafamaa oolee jira. Awaash baankiin Indihaa ruupii tokko 2 tuqaa saantiima 01 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 186 tuqaa saantiima 42 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaarri tokko 153 tuqaa saantiima 00 sharafamaa oolee jira. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 153 tuqaa saantiima 27 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 608 tuqaa saantiima 01 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Kuweet diinaarri tokko 490 tuqaa saantiima 02 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Saawudiidha. Saawudii riyaalli tokko 49 tuqaa saantiima 75 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Saawudii riyaalli tokko 40 tuqaa saantiima 78 sharafamaa oolee jira. Awaash baankiin Saawudii riyaala tokko 43 tuqaa saantiima 09 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 50 tuqaa saantiima 77 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Dubaay diraamni
diraamni tokko 41 tuqaa saantiba 68 sharafamaa oolee jira. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 44 tuqaa saantiba 03 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 265 tuqaa saantiba 50 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahaareenidha. Bahaareen diinaarri tokko 493 tuqaa saantiba 65 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 484 tuqaa saantiba 79 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el sheqel tokko 60 tuqaa saantiba 15 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 49 tuqaa saantiba 60 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessaa. Egaa sharafni maallaqaa torbee kana keessa yookaan guutummaa ji'a kana baay'ee gadi bu'ee jira. Innaa gadi bu'ees baruun keessan isin fayyadan isiniin jedha obbolaa kiyya. Qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godhaa. Hiriyoottan keessaniif fayyade jettanii yoo yaaddan sheerii gochuun dagatina. Haga xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatooma. Haga qophii biraa yookiin viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.